Nagaan nagaarra caaluu nagaan waaqayyo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'atu hordoftoota qeddoo yuutiib jedhu jalatti kan argamtan argamuuf kan jirtan hunduma keessaniif isiniin jecha dhugaa ba'umsa ajaa'ibaa fi dinqisiisaa ta'e tokkorraa dubbachuun barbaada jechuudha. Isaanis dargaggoota kan ta'anii erga wal fuudhanii waggaa tokko kan turan jechuudha. Hanga waggaa tokkootti dhala kan hin arganne waggaa tokko keessatti namoonni jechoota garaagaraa kan jedhaniini haa ta'uyyuu malee guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko gara mana kadhataa kan deeman jechuudha. Isaanis toora kadhataarra kan turan toora kadhataa irratti kan kadhatamee fi sana booddee waggaa tokkoon booddee kan ati manaan isaa ulfoofte jechuudha. Gidduu kanatti ani jecha baay'een baachaa ture, namoonni waan baay'inaan jedhu turanii garuu waggoota baay'ee miti waggaa tokko keessatti jette jechuudha. Waaqayyoo dhala naaf kennee jira jette. Dhalli kan kennamu warqiidhaa fi meetiidhaan miti. Dhalli kennaa waaqayyootiidha. Waaqayyoo biraan namaaf kennama. Garuu immoo namni osoo nu bateenii osoo hin galeeniif waan baay'ee jedha. Sana hundumayyuu waaqayyo na dabarsee anaaf dhala naa kennee jira jette jechuudha. Kana keessatti jechuudha abbaa manaa ishii qaama miidhamaadha. Qaama miidhamaadha jechuudha. Obboleessi kun innis dubbatee jira waan ta'eef qaama miidhamaa ta'ee miila tokkoon qaba. Ani jedhe kiraanchii malee ani kiraanchii maleedhanii kanaanii hojii mataa kootiif hojjedhu. Hojiin kun immoo hojii qonnaan bulaatiidha. Lafa abbaan koo kaleessa qotaa ture keessaa erganii iddoo kana dhufee waaqayyoon kadhadhee waaqayyos immoo hafuura isaatiin erganatti dubbatee lafa kana dhufeera ta'e lafuma abbaan koo kaleessa qotu qotee irraa amma abbaan kiyyaa galchaa ture dachaadhaan galfadhee wanti na danqu wanti na dhaabu tokkollee hin jiru. Garuu waaqayyoodhaan galateeffadha. Jireenya kee keessatti kan si barbaachisu nama miti. Namni waan baay'ee sin jedha. Namni waan baay'ee sirra kaa'a. Namni waan baay'ee waa'ee kee haasawaa hoola. Ati nama hin taatu ati hin guddattu sin jedha. Qaama miidhamummaa keetti aniyyuu namni waan baay'eedhaan si miidha jedhe jechuudha. Yoo boochaanis ta'e yoo innaa galateeffattu yoo immoo ililleenis ta'e waaqayyoodhaan galateeffadhu. Waaqayyo akka namaa sittiin ta'u hidhaati jirtuuf rakkinati jirtu keessaa si baasa. Ani wadaroodhaan kan hojjetamu biyya keenya keessatti wadaroodhaanidha kan safarame wantoonni garaagaraa dhaabbatanii. Ani garuu kan inni dhaabu xiqil goommanii akkasumallee shunkurtii garaagaraatidha. Sana hunduma keessatti nan eebbifame. Ani waanni ogummaa kanaa qabuu fi haadha manaa koollee ogummaa kana barsiise ati manaan koollee haala ajaa'ibaadhaan hojjechaa jirti. Ani qaama miidhamaadha hin jedhiini waaqayyo siif kaayeffateera taanaan in hojjetta. Ani kiraanchii malee miila tokkoon dhaabadhe akkan barbaade qotaa akkan barbaade mana dhoqqee bukeessee maragaa akkan barbaadeen gara barbaadeetti socho'a. Garuu jireenya kee keessatti wanta ati gochuu qabdu waaqayyoodhaan galateeffadhu jedhe jechuudha. Waaqayyo dhugaa dubbachuudhaaf yeroo tokko yeroo waan akkana argane jireenya kee keessatti of ilaalte jechuudha. Ani jireenya koon keessatti of ilaala yeroo namoonni akkana dhugaa ba'an jechuudha. Maaliif gola hormaa keessa gaafa jiraattu qaamni kee si daakamee si dadhabee abdii kutannaa keessa galta. Yeroo immoo namoota akkanaa argitu immoo abdii horatta jechuudha. Inni biraa immoo Ruutaan masaanuu fi lammataa argite. Jenna malee maal jennare? Abrahaam dirqama wal agarsiisuun qaba jedhee wal agarsiise jechuudha. Dirqamaan waame natsiini ishee faana wal arguu hin barbaaddu. Haa ta'uyyuu malee ani boqonnaa argachuu hin dandeenye yaada kos fudhachuu hin dandeenye Ruutaan. Kanarraatidhaan kan ka'e lachan isaanii wal agarsiisuudhaaf dirqamaan natsii waame. Jedhee natsiin dhuftee gaafa ishiin dhuftu dogoggora tokko waan tokko hin dubbatiin ishiin baay'ee aartee jirti waan ta'eef tasgabbaayitii itti haasa'i yoo jedhuun illee natsiin bakka giddumaan tole yoo jettu Ruutaan dhufte. Ruutaan yeroo isheen dhuftee jettutti ati maalidha? Sanaan durayyuu baay'aatti nu gidduudha ittiin Abrahaam hin ba'u jedhee
Maafan baay'inaan maarrakkoo qaba isa faana dubbadhu kaayennaan anis dhimmicha keessa nan jira miti asumatti yoo dubbattan maarrakkoo qaba yoo jedhuyyuu lakki ati nu gidduu bahe ati nu gidduudha yoo baate malee sirriin dhufu seera hin dhufu jettee jechuudha. Sanaa booddeedha kan isaanii haasawaa jalqabanii maalidhaati kan jireenya koo gidduu galtee isa darbe baroota isa darbe isa duraa sana kanatti kaastee har'a mana koo gaa'ela koo diigaa jirtu maalidha yeroo tan gaafa jettuuni isaan Abrahaamaan gaafadhu isaan anaan nan gaafatiini isa annumti siif haayi kun numti toora siif haa galchuu jette jechuudha. Anisuman gaafachuu qaba siidha waan ta'eef kan ture viidiyoota turan suurota turanii kan galakkisaa jiru viidiyoo sanaaf suura sanaaf ergite sanas immoo argeera. Iddoon itti ka'es argeera iddoo itti kaates argeera akka tati fiddee walitti akkanaabbarte argeera gaafa Ruuttaan jettuuni akkasiif galeettidha kuni jennaan animee dhoobuu dadhabee miti yookiin immoo poosti gochuu dadhabee miti sammuu keedhaaf jedheenani baatamuu hin baatu gaafa ishiin jettuuni wantiin ba'us hin jiru jireenya koo natu beekaa atii fi Abrahaam jettee Ruuttaadhaan atiif Abrahaam Ruumi sobadha gaa'ela waliin irraawwanne jennaan namni Ruumii yookiin immoo hoteela garaagaraa keessa seenee wantoota garaagaraa qopheessee afaan keessa wal dhungataa yoo ta'e jennaan isa fakkeessuufidha hin beekan isaa waan hin beeku hin qabu har'as ta'e borus ta'e gaa'elli keessan gaa'ela sobaati jettee jiru birum dhaabattee jechuudha. Achi booddee Ruuttaan maal jechuu barbaadde akkam jechuu barbaadde inni yeroo hundumayyuu dhaabbateetu ani Ruuttaan nan jaaladha Ruuttaan nan kabaja haadha manaa kooti jedhee yeroo hundumayyuu ni dubbata yeroo kumaatama ni dubbata kun maaliif siif hin gallennaan naaf galuu hin danda'u naaf galuu bafusumayyuu hin danda'u gaafa ishiin jettuuni obsa dhabde Ruuttaan. Obsa gaafa dhabdu ol fuutee kaballaa xirqimetti goote gaafa rukuttee jettu Abrahaam gaafa dhufee jedhu egaa isaan ishiinis aarteetti achumatti gattee biraa deemte ammaan booddee garuu jette ammaan booddee argitee taanaan anaaf situ wal lolaa jettee biraa deemte ishiin kuni akka tasgabbawees taate akka waan ta'es wayii taate siidhaatu kan hundumaa fidee ishii faana maa walloo agarsiiste maali en akkana ishii godhu ishiin kun siif hin taatu sinta sagabbaatu jette atti siif hin taatu in sobdi kanaafiyyuu kootu wajjiniidhaan buttaa jiraa deemna kootu si biraa na biraa hin hafi wajjiniin deemna kun gudiidha. Abrahaam achitti gaaffiinsi gaafadhu maaltu mataa gadi si qabsiisa na aarsiteetta kaleessa inni ishiin kottu buttaa jiraa deemna jettu haadha manaa ulfoofte osoo mana keessaa qabdu inni ati mataa gadi conqolaaftu maayin inni takkatti dhangalaa mucucucucucu jedhu garaan maayin haadha manaa qaba kinoo haati manaan koo ulfadha kaleessa sin jaalladhan ture haalota garaagaraa waliif hin taane amma garuu kinoo yeroon gargar ba'uu keenya gaheera ani si faana jiraachuu hin danda'u qaxxee dhiti deebi'i galii gara maatii keetittiin jettuuni maaniin mata akkasittiin gadi si gombisiise gadi si galabbachiisu osoo haadha manaa qabdu osoo haadha manaa ulfoofte mana keessaa qabdu takka dhugaa Ruuttaan dhugaan umshiyaarteedhen sanafaan agaraa sanafaan qaani kan hin jedhu lapheenumti namaa iyyuu lapheenumti nama kumaatama jaallatu kun akkamidha kan koo akkasumatti mee laphee waa'ee akkanarratti bakka guduunfamaadha naaf hin ta'u jechuudha dhugaa hiikamaa miti jechuudha ana gaaffinatti ta'a bakka isa kana akkamittiin jaalatame nama maaltu gadi si gombisan jedhame ani gaaffinsi gaafadha maaluma gadi si gombisa gizee kumaataman siin jedha eedha gombifame wajjiniin deemu barbaadamoo ishiin achumatti galtee chaa'u bakka itti yaadettee biraa deemte inni immoo ishii faana yoon deeme si in danda'ama yaadu ishiin kunis akkami yoon ishii faana hin deema jedhe Ruuttaan akkam taate heera bakki jireenya kee irratti taphachaa jirtaati jireenya kee irratti haasawaa jirta jechuudha kunuunsa barbaachisa gaa'elli kunuunsa barbaachisa of eeggannoo barbaachisa gaa'elli unqulaaleedha cabnaan hin deemu እና ቀዶ ዩቲዩብ ሰብስክራይብ ላይክ ሻለው